Egaa obboleeyyan kiyya geennee jirra kunoo geennee Egaa jirra. hordoftoota fi kabajamtoota kiyya Bakki laala amma geenne. cufannoo seenuu deemna. Mooraan tana laala. Akkuma agartan nu faana tura. Isaan nurraa aananii nuti Mooraa irraa tana aanne. hotu hotu mooraa agarsiisa. Nu jala Hot deemi. hot. Obboleeyyan kiyya alaa. Kunoo mooraa Affeellee tana. qabu yaan shuftoota. Suutu alaa osoo suutu bar suutu bar. Faana tura. ايوه هذا هو الجرار الفتال هذا هذا هو الفتال وينه؟ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan biyya alaa kan biyya keessaa hundi keessan kan waaqeffataa kan kiristaanaa salaamanni keenya qilleensarraan bararee isin harka isin bira haa gahu. Egaa namoonni inni biratti argamu kun yuutubaroota keenya ciccimaa bal'oo gololchaawud. Egaa wanni qabannee dhufnes ijoollee ammaan dura gololchaawud asirraa fuutee miitee ijoollee qaqqabeef bira fide sanii wajjin taanee ijoollee san tabiraa qaqqabuudhaaf na yaamee wajjin qabne naafii bal'oo. Ijoollee san qabnee bal'oon mootummaa wajjin bal'oo kanneenee mootummaa wajjin hidhee bal'oon isaan san bakka itti godhee nu dhufe ammaan tana. Egaa anillee achumaaniin deemee uffata illee jijjiiradhee as dhufe. Saniifuu Beeboo salaamata qabana. Jijjiirratti Salaamata- baga jijjiiratte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya akkuma gartee egaa hojii qaqqabsatti egaa yeroo tanani kaameraa keessatti mul'anne kun mootummaa waan kaameraan feene jechuun gaa mootummaa wajjin jechuun gaa mana duubatti naannoine jechuun uummanni gaa akkasitti isaan kunis qaqqabanii gaa fayyaa haa ta'anii jechuun itti roobsanii akka ajaa'ibaatti boo humnaa asii qabanii jiranii nu kennanii gaa nuti mootummaa wajjin qabnee hiinee dhufne anillee alhamdulillahi nagaan hin dhufe nagaan dhufte illee jettu ta'e. Nagaa baga nagaa Baga nagaa dhufte. Awwa sii gura Sii tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota chaanaal dacheetu baga jiraatan isin jecha chaanaala kana akkuma dhuftanii boksii ta'uudhaan subscribe like godhuudhaan itti jabeessaa isiniin jenna obboleeyyan kiyya shiftoota kanaa miti Ni jirra, boo, ni jirra. Gammachuu ni jirra insha Allahu ta'ala Oromoo nama miitu obboleeyyan kiyya cinaa du'aa dhaabbannee jirti baafna. Magaalaa kana keessaa. Nama Rabbiin bakka miidhame jirtanitti bira nageenya Nama miidhame hunda bira dhaabbanna. ol isin hafuuru isin obboleeyyan kiyya Warra mootummaa wajjin ta'ee nama miidhu hunda ukka irraa kaasuu haana. Jaawoo isin wayii garta isin bar mootummaa bar isin nukkari ta'ituma karaa manaa sochootanii mi bar dhukkee irraa kaafne bar mootummaa waliin hin bar. Abaatu fayyaa qabsiisan. Shaggutii taasoo taane. Baay'ee. Jireetti xiqqoo yoo rakkate argan nu dhufatte Isin bar Bara wanni abdii sanii fi isin bar awwanni mootummaa isin tolna kennin maal? Waan isin mana keessatti ta'in beekamne saniif mootummaa isin tolna kennin. Laa laa duraa. Kaan dhugaan hun geessan nuti makiinaa gubbaa dhugaan hun geessan makiinaa gubbaa. akkan. Dhukkee irraa hafne mana hidhaa akkasi guunnee dhufne jechuudha. Dhaggeeffadhu laal nuti wanni wanti wanni hin amma sooraqaa yoo inni maqataa tanaa qabna. Hin qabdan kaasanii. Qaba tanaaf beekan mootummaa sitti Sanii wanni mootummaa irraa dhaabbatuma jechuun heera biyya tanaa guuteetiin jira bire saniif mootummaa bira dhaabbata. Isaan sodaatanii guutan sodaatanii guutan. Bara hanga duraa silaa jechuun hanga duraa silaa ture yaadne. Akkam baane taasifama. Maallaqa kafalanii ni jalaa baani. Shiftaa Hin baane akkam baane boonee boone eessa baane. Dachee. Hayi, bara Maallaqa mootummaa. kafalanii miti kafalanii. Biiftuu maas qabne biiftuu. Boo boo. Biiftuu. Saayisimaa Biiftuu maas qabdan. qabne. Amma biiftuun nu hafe. Biiftuu maas qabne. Biiftuu maas qabne moo. Tanaa miti taftee ni Aboo ba'a. taaftee koo. Amma amma ijoollee isin Bara mootummaa harka keessa jirti. Mootummaan Sabootummaan kijiba beektu. ajiban beektu. Mootummaan furdaa fi qallaan qabu. Aboo dhalaan tun safaa Heerri taane. mootummaa kana. Micoota nurraa eegumma. Miciyyoon tun akka nu Saayisimaa jalaan waan banne. Barummaan Miciyyoon ammallee micoota na keessa dubbiin jirti jaraa miti. Wardan itti oofeera tana. Eh? Warda dabar dalagaa beeraa seena. Haruka irraa haftu. Dhukkee irraa haftu. Haruka irraa haftu. Walii gala jarri ittiin Aboo isin sodaattee sodaattee bar isin isin sodaattee bar ta'idaa tana Bara maraatudha. Maraatudha. Bar fakkaataan akkana. Biiftuu maraattu si maraattu jechuudha. Unoo dhayi. Maraattu ni ni harkaa miti. Maraattu bara amma tana garteeti. Oromummaadhaan wallaana bartana. Yoo inni sheekha fidee jinni keessaa malee. Bara isiin akkatti bishaan danfaatti guurtu numa kofaltee Abrahaam seera. Maraattuudha maraattuudha tana. Isii isii laafuma xiqqaa. Isii laa isii akkuma mana kana keessaa gadi hin baane godhe. Wallaaftu bar. Manuma kana keessaa gadi hin bahin. Yoo mana Jarri keessaa bar. mana kana keessaa gadi baanan dubbiin biraan itti dhufu. Bar yoo si qabde leessi Bargaa keessa. dubbiiteetu. Waan alhamdulillah rabbil alamin kama jarri kun irraa qabame. Jarri sirraa qabamaati. Sadarri qabame bar. Akkanaa meeqaan dhokatee jira gana baafna. Kana qabee isaanii miti kana qabe. Awwayii warra hayaatoo fa'aa beektu kana qabe. Ee dhuga. Kana qabee isaanii jire. Boo Sumaaleen baasee Sumaalee. Dachee maal ta'a Sumaalee maal beekta? Ay, ijoolleen gara. Afaan keenya cabxeen beeku. Sumaaleen maal Sumaalee afaan Oromoo Ka isaan wajjin ta'ee Oromoo miidhu jiru. Somaalee Somaalee qabne waan isin ajaa'iba. Qeebalamte Oromoo Qeebalamte, qeebalamte, qeebalamte. Rabbi. Kun hundi du'aa ta'e isin hordoftootaa fi kabajamtoota Humaa keenya. humna qabnu nuti waa takka hin qabnu. Waan takka hin qabnu rabbumaan nu gargaare. Obboleeyyan keenya. Namni bara namni dhugaa walii gale waa hojjetaa bara. Wallaa waa Walii galee akkasii waan hojjechuun bareedaa bara. Aboo tokkummaa tana haa jabeessu. Tokkummaa jabaachuun Tokkummaa dirqama. wallaa Amma yuutuubaroota keenya Namni kaasuuf. sadi amma laa nama sadi dhagarlaa nayi si mucaan tokko agartee Dhuga. na mootummaa nama jalaa miftee tokko Eh. kanas gaa du'aa obboleeyyan kiyya asumaanuu du'aa itti godhaa mucaan sun. Sun hafe gaa hafe gaa. Laa laa ni fuuta dachi ni fuuta gaa Sun sutu bal'oo ni fuuta maali jennaan Suutu sadarkaa mucaa sanii gara dalanii beekan. Sun sutu waan bara koo qabu. Dhugaa qabaa gara nu kana nu kun badaa ammaatullee dhugaa isaan jibbanii nama jibbanii dhugaa jibbanii sadarkaa mucaa sanii bakka san gara malee garra. Amma wayi mucaan sanuu Aadi guutessa. mucaan sanuu gara gara. Aaddi guutoo. Garan galu aadi guutessa. Aboota dhagoo. Argee ni jira. Rakkoon qabu. Boo'ee nyoonni kaameraa irratti nu qabe. Ilma haadhaa nutti Ee isa dhiiroo saduma teenyaaf kaameeraa nu Sodaadhaa miti waliif gallee bara chaanaala viiftuu sitti kannan jeene arbooti. Siifin kannette. Siifin kannan jeene. Namni illee miskiina. Amman deema. Mucaan illee miskiina. Mucaan illee miskiina. Amma bal'oo yoo bal'oon hojii deeme. Amman deemaa achi naannaa waan waa xiqqishoo waan jimaatti kanneen humaan balleessine. Yaa miskiin ammas xabiyaa. Micaa agartee san deemaa jire micaa qullaa qabu san qabee deemaniiti. Saniif akkas onni deema malee rakkoon qabu micaa xiqqaa lafa. Keenya ta'e immoo kun. Sumaaltichaa fi sanillee ni baafna laa. Maaliif Gaarii sumaaltichaa? baafna ni baafna. Somalchi. Yaa hadhoo ittiin qabu. Yaa akhi miidhamaa hojii qaba hojii Boo jarri kaan baanii bara. Hojii Jarri kaan baanii mi bara. Jechuun isaan isaan illee ni baafna rakkoon qabu. Khalas. Warri achi miidhame bahee bara. Baay'ee warra. Baafadhaa inni ni bara. Baafadhaa inni ni bara deemanii bara. Akkasii. Yaa kaasis maashaallah. Baay'ee jira. Qaboo miidhamtoota achi nuti akkasi baasuun kun bara waan fooyyatee bara. Waa fooyyee. Aboo mucaan tokko Miskiina beeka bara. mucaan tokko afuroo baafateera. Bakkuma nu dhuftan utuu nu furamne hin jenne. Abanii miidhuu jiran sana. Jaraba nyaata Anu dhabee. buusaniin mucaan sana gaddisiise mucaan akkas jeessa. Awwa nama gaddisiisa wallaahi. Sababa nama nyaata dhabee waa hunda jechuun dhabee achi taa'u jiru. Bishaan dhugaatii dhabee achi Hidhanii taa'u bara jiru. hidhanii bara ala akkasi ta'a bara qullaa qaama qullaa lafa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota laal nama isaan miidhan kaniif quban qabne deeyineeti ah aboon afurtan jee mucaan akkasii sanillee hidhaa irraa baafne Rabbiin nu furee barnoota. ee akkasii du'aa hin teesse waa hundi cina Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi Goota goota ta'in andaazina obboleeyyan kiyyaan gammachuu gootaa isin miti. dhufne. An qallaa kana anumaan qabu waa takka gootaa miti. Onnee takka illee hin qabu. Onnee teessaniin waa dalage. Onneen- onneen Onnee bal'oo Oromoo. faanii waa dalage. Onneen Onnee Oromoo. dachee faanii waa dalage. Onnee saba bal'aadhaa agartee achiin afaarsu kanaanii waa dalage. Isintu goota jee onnee natti godhe malee gootummaan qabu. Waa takka qabu obboleeyyan kiyya. Humaan qaban. Isin rabbi isin haa jiraachisu. Umrii rabbi isin haa dheeressu. Wallaahi rabbi nagaa isin haa Nama godhu. gammachuu Rizqii lama gurguddoo rabbi isinitti haa kennu. Haala na gammachiiftanii baga Arra ni baga gammanne. gammaddan wallaahi. Bara bololchaa ni qabbanaa'e bara. Warra qabbanaa'e. Waan achi ofirraa eegu kan bara mirga irraa hiitee ni qabbanaa'e bara bololchaa. Ammallee beektaa Obbo Miskiin ammallee mana jechuun keessa nu jirti namni cimaan biiftuun manatti hafu. Kanaas ni Awwatu maraattuu nurraa dhiisi gaati. Maraattuu rabbiin achi dabarsa. Aboo maraattuu dantaasiitu Wallaahi maraattu maraattu. boodoo miidhaan dhufte beena. Miidhaanuma fiddi. Miidhaanuma fiddi. Ifirraa eenaree mana keessa irraa fiddi. Egaa ifirraa eenaree. Yoo isii waa jecha shashara sanatti kan jecha keenyaree. Egaa. Laala Deemi enneen bar deemuutti deemi jedhe. Bar maraattu. Deemuu deemi. La bar wanni maraatti biyyoon. Biyyoon bari tuqaadha malee bar jaalallee garree bar boruti. Eega deem jettaniin booda waa balleessitee mana kana keessaa baddi. La hin beekne egaa sararabumaatu beeka. Deemi nuti bar deemi akkatti deemi hin jenneeni. Fuunee mana si galchine ennee mana keetti hin deemu jettee didde. Abadan. Abadan hin deemu jettee didde. Isin sufeeti fuuri bara. Ati Zooninis fuudhi fuudhi yoo jiranii. Anti jetanaa jaaladhe jaalalisiin kuufi. Ati torbaan takkaafillee taatu fuutee maaf kana. Torbaan takka waan isin nagoote dubeetu achi amma dubbii wal loluuf asuma. Amma yoo qabdee isa waa keessatti Amma haratti asuma keessatti wal lolu akka wal lolle gaa. Yaa wal lollu. Torbaan takka akkamitti fuudhe taa'u waan isin nagoote beektu. Sanin baan bakka itti qabdee si geessu san bakka shiftoota san diine eessi si geessu qabdillee. Nama kudhan ture nama kudhantu bakka sanii babbanee garaa jiraa jire bara akka ooganu jedhannu jarri bar akka jirutti bar darsa guurtan yeroo wanni takka hin jirtu bare. Eessa jirti boo? Hoosha hunda saffeeyineer. Dhukkee hoosha. Hoosha dirree kana tatteessitan. Keessa yaanee ifaatti ibsinee. Saboo akkana qabannee akkana qabannee dhaabbatanii mootummaa Ifaatti ibsee kan akkana keessa deemalaan. Waa wantoota hunda keessa waan qaba. Bar mootummaan xiqqoo turte malee hooshni banaadha ta'a banaa hokkasuma bara akkatti gabbaani. Ni sootanii Nuti laani turte. Garuu isaan viidiyoo san harkaniiti. Viidiyoo Viidiyoo ati viidiyoo guyyaa mucaa miitisan Isaa. san harkanii jarri faca'ee beeku. Taan miidhee miti. Tan nuti micaa manatti galchi irriidhaa irraa hiike. Ee Sana. dubbiin tun nuufis. Nu fidaadha woyi nu fidaadha. Namni qabrii hiriyaa fi ergata fiitis harka jaliiti bara. Amma warri Akka naan beektaa irra guddaa hojjettoota akka naan beektaa irra guddaa hojjettoota aboo rabbii viidiyoo tana haasisan irra. Ni arganiis arganiis jalaa baatanii haasisan dhuga baana jarri. Isaan Oromoon tun shaatira waan Hooma isin jettaniif dhufe laal. Nuti viidiyoo viidiyoo nuti isaan agarru argan inni viidiyoo marra isaan garuu ni beekan viidiyoo tana haasisan jedhu viidiyoo haasisan Go. xiqqishoo odoo xiqqishoo daqiiquma 5 mootummaan nu dura bakka sana dhayite qaqqabde jira. Maaliif Naaf yeroo dhannu hooshni bana taa'ula. Bana ta'a bara. Akkamitti hoosha kana seenna jee. Bakka isaan ciciisan hin garree. Waan duwwaa. Duwwaa. Bakka isaan farshoo fi kanan totti dhugan madama. Nama bal'aa kee Amma dura bal'aa. bar bakka ittiin nama sodaa. Micaa walii Bakka ittiin nama sodaachifti. Walii gallee. Bakka Yaa jooyti wal kuma garee bakka sana. Aboo bakka ittiin Farshoo fi fincaanii fi onni farshoo wal keessa. Jarri zinaas itti godhaan isaa. Zinaas booshi hashiisha. Auzubillah. Hashiisha. Hunda achitti. Aboo dhagaye. Kan dalayin immoo. Qulqulleessine qulqulleessine. Dhagaye. Warri rafes baafata Laa qulqulleessine. namtichummaan hoosha san kireesse maal hin Yaala jedhu. amma bakka san keessa waa meeqa dalagama haraam. Haraam dalaga. Farshootu Farshoo. dhugan. Zinaatti godhu Waa jira. meeqa jira. Dhalaas beeku dubartii ta dirqii fidatanii jira. Yaa dhalaa guyyaa gaafa gartee gaafa nan dhageessan. Dhalaan lama afaan irratti akkasila. Hoosha jijjiirateera jedhu. Bakka jijjiirataneera. Yaa hooshni kanaa meeqaa jira rabbiin nu haa agarsiisu. Hoosha maal boo beedruuma jira biyya tana keessa nuti beenu bakki nuti itti dhabnee meeqa jira duraan. Hordoftootaa fi kabajamtoota dhugaa dubbachuuf magaalaa tana keessa nu wal quban qabna malee bakka itti Oromoo irraa kalee baasaa jiranii jira. Maliyaana maliyaana. Oromomaatu Oromoo akkas godhaa jira beeka. Kanaafuu waan kana Maliyoona hunda dooraana meeqatti irraa gurguratanii kalee irraa baasan tun maliyaana gaatun. Dhalaa keessatti dalagaa seenta haadha ilmaanii. Alitti amma dalagaa seenta tanaan dura bara tokko dura haadha ilmaanii ta'u hoggaa meeqa bira ta'e. Ilmaan isitti ilmaan isii gubbatti dhaanii keessaa baasanii mootummaan mootummallee kassasnaa uumaa fi dhabne Oromoo. Ee wallaahi dhugaa Gaafa tan hunda baasu bar yaaliin goona bar. Dhagaa. Ni goona. Agarreetu man dhifnu itti walii gallee mataa dhabamu ta'e. Abbaan fedhe namni abbaan fedhe namni rabbitti hidhame rabbi namni rabbitti hidhate namni rabbitti hidhate waa takka dhabu wallahi wallahi rabbumatti irraan kannaan waa takka waan dhaban qabu. Ammas nama keenya kanaas rabbi haa qajeelchu maaliif yoo jettan akkana godhee alagaa wajjin ta'ee nama keenya Awwa riba nagaa irra baara dachee wallahi riba nagaa. Eda eda. Harri isa oluu hiixaa Eda eda. Godaannisni san hundi sirraa deema. Awwa biraa godaannisni numa jira xiqqisha numa jira. Xiqqisha numa jira. Gurbaa deengatti akkasin na dura atuma rabbi sudaan akkatti cala kulaalame. Cinaa kana xiqqisha numa jira. Kaasii kanaa bade malee funyaanii kun xiqqisha numa jira. Funyaa kanaa boksi lan dhiiga kana keessaa jira. Namni Tumani bar. Awwa dhiirri narraa bee guyyaa san. Aboo anafaa silaatee anafaa silaatee du'ee Gurbaa kana guutuu hoggan lafaa ka'e. Numan kufaa hoggan lafaa ka'e dawwa ka'e. Numa sii jalaa kaate malee namni biraa achumatti hafa. Awwa buleessa kiyyaa anillee maali qaba. Rabbumaan na gargaare malee haqa. Laa tumsanii danda'a. Laa haqaa si Tumsanii baasee. danda'a. Tumsanii danda'a. Alhamdulillah rabbil Siboo akka illee gaafa qabu. Waloo kaan jaan. Dachee farraa yoo Amma narraa taran. Ana mana dhagahime. Wayin isinii ibsi wayin isinii viidiyoo kee daawwadheetiin gurbaan kun poolisii ture immoo. Raayyaa ittisa biyyaa keessa ture. Jeetiin si ajaa'ibee na tolteetuma. Barri achirraa dalageetiin na toltee lafaa ka'ee eegarra. Duraanuu waraana bar gurbaan. Laa waraanummallee qabu waraanummallee qabu ispoortii qabu. Leenji qaba leenji qaba. Laa leenji raayiti. Ispoortiitu waan dubataa nan qaba. Leenjii waraanaa san hin qabu. Laa akkuma nama qabuuti. Alhamdulillah bar waan Andiiroo abbaa wajjin leenjii jiraa waan juuna ta'e. Atamma sirraa qabne iyyaa. Ammas gaafa abbaa san Sirraa qabne iyyaa. namni uumaan beeku. Alhamdulillah. Yaa kee marraa qabne akka iyyaan namni kun bara hirribatti hin jiru. Ammallee hirriba nagaa rafu. Amma amma guyyaa kana eeda gara gala si boonna kun dhugamu osoo ol ka'eedhaan. Gosa dhufanii mana kan. Manaaf lakki manaaf waan hunaa qabee maal dhugasaa dhugumaan hin qabeesse dhugaan hin qabee moosi soba. Gosa kan dhiba dhufanii. Bar bar maal ta'e dhuga wannummaa battee moo bannee gaa egaa. Ammallee Maaliif irra guddaa jira humna sana osoo hin ta'in jira mana akkatti matatti qabee narraa fuudhan gartee. Na fuudhan jira lamaan qabne san sani gaa. Amma ammallee diinni takka mana keessa jira beekta. Isii Wanni gaggeeffamuutu dhalaani. Amma amma maal sodaattan amma isii tana maaliif dhala jeena tuffadhasi waan tuffatan ta'uu miidhaa. Waan Waan tuffatan. tuffatan miidhaa jechuun tanallee jechuun yookaan ni hina yookaan jechuun gaa firra baafta. Inshaallah jechuun tanaaf itti yaadu qabda. Inshaallah. Asumaan dhiisuun qabdu. Hin tuffatin. Waan tuffataniin nama miidhaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'aan tana gammachuu tana isinii qabannee dhufne guyyaan tokko gaddaa guyyaan tokko gammachuu akkuma beektanii du'aayin teessan nu cinaa dhadhaabbattee jirti ammallee du'aayin nu cinaa qaba nu cinaa dhadhaabbadhaadha. Viidiyoo ajaa'ibaa qaqqabannee isinii dhufnaa waa hedduu as deemaa jira. Akka akka magaalaa magaalaa Yaman keessa guugartan wal quban qabnu malee yuutuubaroonni nu heddummaateeti waan adda addaa maree isinii dhiyeessaa jiranii. Akkuma isaan isinii dhiyeessan nuti isinii dhiyeessinaa akkuma gaazexeessitoota deemnee waan adda addaa funaannee isinii dhiyeessinaa isin akka warreen chaayinaa keessa kanaaf haaraa taatan akka gasseentanitti like subscribe share godhuu hin Goraaf dagatinaa. goraaf dachaa goraaf. Nu cinaa dhaabbadhaa. Du'aa isinuuf Akkana godhaa. goraaf laatu guutaafi. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota viidiyoo biraa akka Sarkaarri qabannee umri isin dhibbaan dhufnu. gaaf kuma dhibbaan gaaf. Bye bye isin jaalanna. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakaatu. Bye bye isin jaalanna.